Qulqulleessuu sadarkaa godinaattis sadarkaa magaalotaattis toora 117 kan ta'u qulqulleessuudhaaf yaalamee jira. Gajjallaatti kan qulqullaa'u kan duwwaa osoo hin taane gubbaarraallee maalirra jirra kan jedhu kana sirriitti ilaalamee jira. Miseensis kaasaa ture. Ija kanaan kaasuudhaan gaggeessitoota sadan tokko yeroodhaaf koree giddu galeessatirraa ittiseera. Inni jalqabaa Jaallee Lammaadha. Jaallee Lammaan sababni koree giddu galeessaa irraa ittifameef yeroo darbe miidiyaadhaan yaada isaanii ibsuun hin beekama. Sanaan booda immoo koreen hojii raawwachiiftuu duraaniif buleeyyiin ta'anii erga waliin mari'atamee booddee dhimmi kun sirrii miti, akkasumas dogoggoreeraa, dhiifama karaa jedhuun gaafatanii turanii, sanaan booda hojii isaanii jalqabuudhaaf hoogganaa keenya ta'anii akka tufaniif qixa kanaan socho'amaa ture. Yaa ta'utii garuu koree giddu galeessaa paartii badhaadhinaa irrattis, koree hojii raawwachiiftuu paartii badhaadhinaa irrattis, akkasumas iddoo isaan itti argamuu qabanii fi sagalee bakka bu'iinsa qaama kenneef sana dhageessisuu qaban irratti yeroo adda addaa waamichi godhameef illee waamicha sana kabajanii waan hin argamneef, hojimaata fi dambiitti hirmaata paartichaatiin yommuu ilaalamu immoo inni kun dhorkaa waan ta'eef, akka waliigalaatti hirmaattonni konferansii dhimma kan erga ilaalanii booddee jaalleen kun jijjiirama fiduu keessatti hojiiwwan isaan hojjetaman keessatti kabaja guddaa kan qabuuf yoo ta'e illee, namni kamuu garuu hojimaataan adeemamuu qaba waan ta'eef, namni kamiyyuu paartii ol, uummata Oromootii ol, akkasumas immoo jaarmiyaatii ol waan hin taaneef, dhimmoonni kun konferansii kana irrattis kabajaan akka hirmaatan deddeebi'amee akka paartiitti itti himames, nan dhufa jedhanii yaa'u hirmaachuu qabatamaadhaan waan hin dandeenyeef, yaada qabanis ibsachuu osoo danda'anuu, democratically yaada isaanii ibsachuu osoo danda'anuu, isa kanaafis eeyyamamaa waan hin taaneef, akkaataa kanaan immoo deemuun waan hin danda'amneef, yeroodhaaf koree giddu galeessaa ittifamanii yeroo isaan dhimmoota akka rakkinaatti irratti ka'e kana barbaadan sirreeffachuudhaaf qophii ta'anii fi qabsaa'uudhaaf qophii ta'anitti karaan paartichaa banaa ta'uusaa sirriitti mari'atee kaa'ee jira. Inni biraa Dooktar Milkeessaa Miidhagaati. Dooktar Milkeessaa Miidhagaanis hojimaata eeguu wajjin wal qabatee isaanis yeroo garaagaraa jechaadha akka hirmaatan yaamichi yoo darbellee qixa kanaan jechaadha paartii ala waan deemaniif, dhimmoota tokko tokkottis garaagarummaa qaban dhaaba keessatti tarkaanfachiisuu osoo qabanu alatti tarkaanfachiisuun, yaada qaban asitti akka tarkaanfachiisaniif carraan yoo kenname eeyyamama ta'uu dhabuu isaaniitiif, akkaataa hojimaata paartiitti waan gaggeessaa ta'anitti fufsiisuu isaan hin dandeessisneef, akkaataa kanaan isaanis yeroodhaaf ittifamanii jiru. Inni kun koree hojii raawwachiiftuu paartii badhaadhinaatiin booda kan mirkanaa'u yoo ta'e illee, akka yaada murtootti miseensonni konferansii hooggansa Oromiyaa dhimma kana ejjennoo qabatanii jiru. Sadaffaan Addee Xaayibaa Haasanii. Addee Xaayibaa Haasanis gahee isaanii karaa adda addaatiin ba'aa yoo turan illee, isaanis miseensota baay'ee irraa keessumattuu iddoo rakkoon uumameera jedhamu wajjin wal qabate maqaan isaanii bal'inaan waan ka'uuf, namni baay'eenis miseensi fi qaamni maratus waltajjii garaagaraa irrattis ija harka wayyaa jalaatiin harka keessaa qabu karaa jedhuun shakkiin waan uumameef, dhimmi isaanii qulqullaa'ee amma beekamutti isaanis koree hojii raawwachiiftuu kanarraa akka dhaabbatan ta'ee jira. Dhimmoonni kaan kan hanna wajjinii walitti wal qabatu, diinummaa wajjinii walitti makamuu wajjinii dhimmoota wal qabatu, kan delivery wajjinii walitti.